Ashama harka fuune yooyyaa babbaaroo anaa dhufuun isiniin jaa. Tole egaa obboleessa keenya artist Kadiir Marsuu yookaan hayyuu keenya mushidee keenya beekamaa qabadheetiin isiniif dhiyaadhee jira. Sagantaa tana keessa waa hedduu walirraa baranna, waa hedduu waliin dhageenya, akkasuma gammachuu gartee hidhamtoota siyaasaatis walumaan irraa dhageenya gama isaatiin isin dabarsa. Obbo Kadiir, assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Bagumarran kan ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaani muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata hundaanii gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaan sayyidul amiinii aqiidaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif kenni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera lamaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa halqe qawmii kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraacha kan keessi isaanii gaafa sumriin isaanii 43. Kadiir keenya waliin jira inshallah, akkasuma deeqaa takka nu obsa nashiidaa isaa tana qasuu dhaggeeffadha. Bagumarran kan ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaani muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن دعوتوتا أهل الذكر دعوة شوبكم جرت مرتنا جين ربي سبحانه وتعالى اسم ولين هاجرات جتشارا كسمتي هواسني كينا كان أمنتين الدافان تقوب يتكاتس. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ جمال. Tole ana haa dhufu eega waggaati rabbi subhaanahu wa ta'ala arra waliin nu deebise galanni rabbiif haa gahu. Mee duraan dursee osoo gamas hin deemin koronaa jalaayis baanee hedduu du'e waa hedduu rabbiin hojjete. Mee ton koronaa tana jala baraaramtammoo akkami namuu qabamne fayyine alhamdulillah. Wallahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin gaa dhukkuba kana jala agartee abbaa fudhatees fudhate. Dhukkuba kanaas rabbiin mujiizuma agartee addunyaa tana agartee hangalli puttiin isinii kenna hangalli puttiin isii dhabamsiise jechuun nu garsiisuudhaaf addunyaa guutuu dhaamsee ibsee nu garsiise. Waan ta'eef mujiizaa isaa waan taateef warri gartee qalbii qabu sirriitti galtiif. Dhugaa. Kan qabneef gartee zalaalamuu gartee waan galtuufi. Warra rabbi galcheef nu haa godhu. Amiin. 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 Amiin yaa Allah. Tole maasha Allah. Eega san jennee gammachuun gartee rabbiin waliin nuuf fufaa jira. Gammachuun gana gartee rabbuma galatoonfannaa. Hidhamtoota siyaasaa cinaan bahanii gariin hafanii mee maaltu dhageema yeroo jarri kun bahan jara kana wal beektan qaamaanis hundaa'uu mee gammachuu ta'e akkam ibsatta gaa inshallah sujuunne rabbiin kadhachaa turre alhamdulillah. Gammachuu maaltu dhageema jarri kun ba'uuf. Wallahi rabbiin kuni kan waan hin taatu ja'an taasisu kan gartee haqa moosisu jechi isaa fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra jechi ijoo kun qiiqaa ta'uu kan raggaasisu. Jechi kun dhugoomuu isaatti jecha rabbal kariim kun dhugoomuu isaatti Allahu akbar falillahi alhamd akka malee gammachuu guddatu natti dhagayama. Sirbaan osoo hin taane siyaasaa keenyaan osoo hin taane gaafa gartee rasuulli rabbii tuqamanii salawaata addunyaa guutuun buuse nuu baasi jechuudhaaniin ragaa baha. Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bahiinsa isaanii kanaas bahiinsa khayrii ummata bal'aadhaa qabu. Akkam. Rabbi haa taasisu. Amiin. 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 Amiin yaa Allah. Maasha Allah. Tana egaa gammannee waa hedduu sagantaa gara keertee peejii keetiraan hedduu hordofaa turre hooggantoota keenya kana akka Abaa Bakrii faa Umara faa warra haqaa san rabbi nu haa godhu jettee turte. Tole meegaa har'a insha Allahu ta'ala Kadiir akkuma kallattii hundaan peejii kee Facebook irratti ofii labsitetti miira kana keessa maaltu si galche? Kadiir qabsoo keessaa beekan jirus mee ni ilaalla. Kadiir duraanis Islaama artistii turte har'a maqaan artistii san sirraa bu'e ustaada goonamoo gartee artistiin numa jirti zamana Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam numa jira. Hataan Musaabit faan numa jiran artistoota oguu jedhan gartee yaani rooga hedduudha jira. Mee kanatti gartee waan kanattis ofumaaf seente har'aas ofumaaf keessaa baate eenyu si dhufe waan kana keessaa si baase Kadiiroo akkamitti artistii sirba bara meeqa akkanatti Gartee yaani caffarsiisaa uummata kana bashannansiisaa qabsoo meeqa keessa dabartee viidiyoon sagaleedhaan waan adda addaatiin godhaa turte. Har'a murtii tanarra akkamitti geessee keessaa murattee baate? Bismillah, alhamdulillah. Salaatu salaam ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Waan kana badillee ani ifi seenee waan san rabbiin baditti nan ajaju. Awwaan saniin anaatu itti haajame artii sanii rabbii miti hatti haajame. Anis gartee wanni waan sanitti haajameen ummata kiyya cunqurfamaa ittiin gartee mirga isaa lallabee ittiin walii galfachuudhaafi. Duuba gaa waan saniinis haala rabbi fedheen oofachaatiin ture. Mirga ummata kiyyaa kanaas ittiin lallaba ture. Akkuma gartee Sayyidinaa Muusaan jaanii yaa Muusaa ulee ta'e tana maal itti gootaa jennaan akkas waa hojii kanattiin cabsaanii kanattiin dachii balleessaa wayii je'e. Hin jenne. Yeroon dadhabettiin dhadhaabbadhaani. Akkas. Yeroo gartee re'een tiyya beeloyte. Muka ittiin gadi akkas. Baalaan itti gabbuufadhaani je'ee miti. Akkas. Duuba isuma tana darbi je'eeni rabbiin gartee kuduraa mujiizaa gartee siirii zamana sanii siirii mootummaa fir'aawnaatiin cabsitu mujiizaa bofaa godheefii miti. Anis duuba gaa rabbiin san godhe alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Waan kanarraa hoggaana baasu wallaahi rabbii soban qabneeniin sii kakadha. Allahu akbar. Rasuulli rabbii abjuudhaan manaa mannatti dhufanii. Allahu akbar. Rabbii amma nu jeesuu fi boru waliin nu kaasuun sii kakadha. Guyyaa waan kanarraa rabbi na baasuu deemu rasuula rabbiiti rabbi natti fide sallallahu alaihi wasallam. Kana ija imimmaan dhiigaatiin hin mirkansu. Akkiin gartee manaama kana hanga xiqqoodhaan irraa si hima manaama kana ani siifin shakke. Tole. Dhiiroo maalumaatiitu an sadarkaa tanaas waan qabu. Eena harkaa fi naa dhagayaan taatu. Kana rabbitti maganfadheetiin jira. Iftuulummaa irraayis rabbitti maganfadheetiin jira. Nafsiyyaan tiyyeef guddisuu irraayis rabbitti maganfadheetiin jira. Ani miskiina waasii kiyya yaammadha. Isii tanaan gaa duuba gaduma ciisee halkan dubbiin tumborummaa uumamuu deemtu. Shee Maamman Rashaa bitaa kanaan dhaabbatanii shee Amiin mirga kanaan rasuula dhaabbatanii. Ulamaa'iin isaan marsitee dhaabbatti. Anin bifa kanaan je'ee himuu hin dandeenye. Rasuulli rabbii dhufanii akka gartee nama baratee madrasarraa eebbifamuu ni jiraa miti. Xalayaa ragaa namaa kennanii. Akkasitti harka dhawaati harka na qabanii xalayaa gartee bismillaahi rahmaani rahiim suuratul faatihaa qabdu harkaan naa kennanii ati seeyfii kiyyaa naan jedhan. Ifa wallaahi. Amma lafaa ka'eetiin waan kanarraa baaragee hedduutu jira akka nabii Yuusuf sanitti gartee sharriin ilma namaa kunis ni jirti. Manaama isaa himuu irratti sanis rabbitti maganfadhe. Subhaanallah rabbiin waan san agarsiisee ifumaa shakkii ammaas dhiiroo ibiliis tukkana na godhamu. Eeyoon namittis kana jee himadhe waan biraati abbaa kiyyatti himeetumaan abbaan kiyya booyan. Duuba hoggaan waan kanarraa dammaqu ibiliisiis akkan jenne rasuulli rabbii ibiliisitti hin massalamanii. Akkas namni manaa manna arge anuma arge jedhama. Jecha kanaanis raggaasifadheetumaan manaamuma san keessattu yaa rabbi an sadarkaa tana maaliin qabee akkamittiin bakka tana gahuu dandayaa hoggaan an jiru waan akka gartee paaraashuutii buuf jeetuma gaa godhee bira na dhaabu. Waan akkasiitiin rabbii fuula isaa na dhaabe. Hoggaan kana jiru alhamdulillah borummaa arraba isaanii san rabbi agarsiise. Arraba gartee isaan irratti bu'uu fi ummata Islaamaa Oromoo irratti bu'u rabbiin agarsiise. Waan san irraahis amma irra deebi'i amma gaazexaa isaan tokko irra deebi'ime akka jettee san ji'ii naan jedhe. Akkaan jee san bar rabbumaatu naa fedhee na jechisiise malee waan hinan. Akkaan. Akka sanitti akkas na jechisiisees manaama san arkuu fi akkiin borummaa arkee san je'ee daliila san rabbi irratti naa raggaasisees. Subhaanallah. Guyyuma san irraa duuba garaan kiyya na cite afaaniin isaanii yaame lammata garte. Allahu akbar fadhi. Rabbiin waan fedhe fida akka fedhe nama qajeelcha kaan Abaa Bakri Rasuul ajjeesuu deeme kaan gartee waa hedduu hojjechuuf deeme yoo isa bira dhufu aman hedduu gartee duba gartee dhaddeedhaaf dhaddeen gartee maarreef baatee jedhan buqqee baatee dubbaarra baatee jedhanii rabbiin manaamarraa kaasee waahiin tunis manaamumaan eegalte Rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi baay'eetu manaamaan aman mucaa takka taniin gartee kaleessuma dheengadda qabachiise halkan hunda shaadaan qabachaa buleetti kiristaana ijoollee tawaahidoo ortodoksiidha. Halkan hunda shaadaan qabadhaa guyyaa ammoo ani kiristaana jedhe. Ajiib. Wallahi islaamummaan kana malee haqan jiru jettee kirrii tiyya muramtee lafa narraa bulteetti numaan deeffadha jette. Soo dubbiin kun na akkasitti gartee rabbiin islaamummaa kenneef alhamdulillah duraanis islaama kana keessa inni gartee muufatus maaliif artii dhiisa jedhus hedduutu jira. Qabsoon kallatti roga hundaa namni qabsoo godha. Masjida irraayis, charchii irraayis, gartee barataanis, barsiisaanis, xiqqaa fi guddaan gartee kan naggadus, kan qotus qabsoo tana keessaa qooda qaba. Maasha Allah tanaan murteeffattee Kadiir gartee sirba isaa dhiisee ofumaaf nam takka osoo hin jedhiniin rabbiin gartee arraba nabiyyiin tuqamuudhaan walirra dhuftee uummatallee gorsa babbareeda achirra baatee amantii teetiifis tumsitee nabiyyi keetiif tumsitee uummanni baay'ee boo'anii gaddanii Oromoon walii galtee akkas namcha kanallee obboleessi isaatillee balaaleffate waan fedhe rabbi yafa'alu maa yashaa waan fedhe hojjeta alhamdulillah baga si qajeelche mee akkasuma gaa gaafa waa'ee Haacaaluu tokko mee haa xuyinu inshaallah hin dagatamu hiriyyaa keeti yoon suuraa dagodhuu baadde kunoo Shukrii Jamaaljii atis waliin turtan wal argitaniin mee isa kanarraa hoo yaani maal yaadattaa mee gaafa inni du'e maaltu si dhageeme akkuma har'a guyyaa Jawaar baafamus gammachuun si dhageemte guyyaa sanoo nama kan waliin nyaattan waa'ee artii keessa waliin turtan qooda hedduu dabarsitanii. Wallaahi Haacaaluun keenya gartee ana Sheekispiir kiyya naan akka malee haasa'u kiyya jaallatanii. Yeroo hunda nama na tiisu na tiisa. Ani oowwa gaamala kiyyatti hoggaa dubbiin gartee uummata kanaa kaate qalbii tanaan nama raata. Maquma Oromoo yookaan hoggaan kaase gartee qalbii tanaan nama chaawa. Iddoo irraa isin deebi'u. Dhugaa uummata kanaa gartee uummatuma gurguddaa gartee fi hin jiru kana biraas dhaqeetiin finiineetuma dubbadha. Numan lola akkasitti dammeessaa ture. Ministeerota biraas ni dhaqaa, ministeeronni hundi na beekan ni fincila. Dhoo isaa fi tanan beeku. Kanumaa amala sanarraa huu jaalachaa dhufa ministeerummaa fi maali namni gosa kana jedhii. Alhamdulillah gaa Haacaaluun keenya akka rabbitti fedheen nuuf wareegamee jira. Kulli nafsin zaa'iqatul mawt waan taate. Akkas. Akki isaa kun akka bal'aadha. Akki isaa kun onnee tana gara nagalcha. Mee walumaa galatti irraa na dhukkuba waan taateef. Akkasuma bira dabarraa. Irraa na dhukkuba waan taateef waan inni wareegameef kana uummata bal'aa kana rabbi harkachiisu. Akkasi rabbi haa kennuuf. Wallaahi dhiigni akkanatti nafu fakkaataa isaatii fi hedduu kan bineensi nyaatee fi harka namaa du'e kan bakka jiru hin beekne qabri isaan harkinis harmeenii fi gartee Oromiyaan baay'ee booyaa jirti. Akkana fakkaatti tana fakkaatti qabsoo keessattis hedduu dabarsite yeroo waa hedduu waan keeti namni hundi hin beeka. Haasawu miti ati haasawu miti ana haasawu miti hundi hin beeka. Mee kanumarratti yeroo sirbitus waan yeroo sirbitus yeruma hunda tasbii tana ofirraan dhabdu bakkuma feete waltajjiirratti yeroo nasiiba taate malee tasbii namni zikriitti godhuun tana maali waanni kun sirriin isii maali? Namni kaan kaayyataa miti. Sibiilaas kaayyataa miti. Ani sii tana godhadheetiin yeruma sanuu bar waan hin fedhu tanaan bar amma harkadhe malee akka laal waan hin fedhu saniin amma rabbi na gahee rabbi na nasaree ifa naa baasee bar. Eeywa. Malee bar. Zakkaarii zikrii rabbii ta'u halkanii guyyaan karaddaa bariisii tana gaafa rabbi sii kenne malee amma bar aangoo naa kennee miti. Laal laal namni kun Kun maarriyyoo faarsaa, kun uumama faarsaa, kun dubartii faarsinaa, kun wanta jennaa miti. Sadarkaa barisiin. Akkaan. Sadarkuma isaati immoo dubartii faarsuun sadarkuma isaati. Dhugaa. Maal faarsuun sadarkuma isaati. Akkana. Sadarkuma isaati. Amma gaa tana hunda keessaa ol na kaaseeti gaa du'aa uumanaa gootan tanaan du'aa uumanaa gootan tanaan kaa qalbii tanaan gartee beekumsaa gaa beekumsarraa ifin tuulu. Rahamaan uumanaa jettan kana gaa isinii kanas hordofeetiin dhaggeeffadhaa miire. Akka fedhellee ta'uu qaalaal laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah jecha jiru kana onnee kanaan waan qabaa miti amaneetiin jira. Shakkii malee. Ee nama isii tana jee bara azaabni waan qubu jedhanii bar hanga fedhellee ta'u. Kanarraa qaanfata yaa Rabbi. Duuba gaa isuma tana rahmata naa godhee isuma tana onnee tiyya keessaa daraarseeti. Arraan tana gartee ol guddisee laal nayaami jechuun bar sadarkaa xiyya ol dabalee malee gannan xiqqeessinee bar. Laal nayaami jechuun rahamaan bar. Na faarsi jechuun bar. Nayaami si jalaa hin hawwaadhaati sagalee teetiin nayaami jechuun amma aangoo ol na guddisee jechuun bakkaan duraan jiru sanirraa uumama faarsurraa ka uumuu sanirrattii fi faarfamuu haqa godhatu. Kanin ammas muhabbaadhaa fi jaalalaan hoggaan maqaa isaa kana yaame dachii fi samii fi maleekaan rorraatu. Qalbiin tiyya akkasitti rora'uu dachii samii na argu bar hoggaan raamaan jee yaamu bar. Bargo allaachin silaalloo bilcha አያዳግትም ለብቻ ከኒ ሸኪ tokko itti qaba. Shakkii tokko itti qaba. Ammas nuurri kun nuurri la nuura kana bar nuura isaa ka ife kana bar alamarratti yaa rasuulitu qamerraa silaa ka nuura kana gartee dukkaneessuudhaaf nuurri kun quraanul kariim tooyida. Akka gartee diinaa fi haasinni yaadutti hiji haasida nabii kaan rabbi ni mancaasaa kaan ni amansiisa. Akkana. Nuura guddaa tokko rabbi ibse. Warri gartee ija sana qabuumi ija qalbii tanaan waa argu namni faalallaalle namaa miti. Nuura guddaa tokkotu ifee jira ilma namaa kana gubbaan ummatuma keenya kana gubbaan. Nuura guddaa tokko nuura diin ibse. Nuurri qabate kun addunyaa tana guutuudha ibsee jaalala rabbiitiin booji'ee hiji rasuula imaama godhee fi sagachisiisuu ta'a inshaallah. Inshaallah bi'iznillaahi mawlaa. Hayyoo rasuulli nu jechuudha. Akkas rabbiin walitti nu haa dhaabu. Tole waa hedduu baastee guute irraa toobbatte kute man taaba taaba Allahu alayhi rabbiin nama irraa toobbate irraa qeebale irraa deebite dhumatte namootan hedduu jira baay'ee warri hedduu nama haasa'uun argara tiktookiitiinis murannoon akka Kadiir Martuu kun na jaalachiisa ijoollee kiristaanaa amantii adda addaa hordoftu akkanaa jira hanqasta akka nabiyyi isaa jaalachuu amantii isaa jaalachuu nu argisiise gartee sirba dhiisuudhaan saba isaatiis hin jibbine amantii isaa irra jaalataa jedhanii namni hundinuu ragaa sii baane warroota sirba kee dhaggeeffatuun har'a kutte keessaati dhiiste dhumatte achi dabarte warra kanaan maal jettaan akkasuma mee warroottan artichi keessa jiru kan maqaan isaa Muhammadii kan maqaan Aishaa kan akkana waan kana mee qabsoo garamitti haa jijjiiruu jettaan aakhiraadhaasi addunyaadhaarree boru aakhiraa mee jara kanaanoo jara kana lamaan warra sirba kee irraan qammaa dhaggeeffatuunis. Wallaahi egaa qaceelloo tana gartee ana amma isaan caalee je'ee waan hin gartee nafsiyyaa tiyya guddisuun qabu. Akka kanaas rabbiitu naan fedhe waan ta'eef rabbiin naan fedhe kun isaaniinis haa fedhu. Haa ta'u immoo yaadachiisuun ni jirti quba qabaadha. Niin gammadaaf ammoo waan san ja'anii miti. Wallaahi gammachuun rahamaan ja'anii faarsuu caalte. Salawaata rasuula irratti faarsuu caalte. Abadan hin jirtu. Namni rahamaan dhandhame. Namni isa faarsee dhandhame. Abadan lammata waan biraan faarsu. Testing is believing. Dhandhamuun amanuudha waan ta'eef rahamaan jee haa dhandhamu. Eega dhandhame inni waan bira deebi'een dhandhamu. Tanaan dhaamaaf. Akkan. Hin sodaatin jaalatti rabbii tun osoo lolin nama boojiti. Osoo waraaniin qalbii nama madeessiti. Dhukkuba jaalala rabbii jaalaluma rabbiitu nama fayyisa. Jaalala isaatiin qalbii teenya dhukkubsattu haa fayyisu hoggaan jiru maqaa isaa Rahmaanii ni aamiin. Aamiin Allahumma aamiin. Allahumma aamiin. Akkana. Aamiin. Tanaan dhaabaa. Akkasi kaan gartee qabsoo keessatti bakka hunda jiru noo ka waan gartee kee olii viidiyoon guutu kaan guutu kanaan obboleewwan keetii maal jettaan gartee mee garami jijjiirradhaa jettaan inshaalla. Isii tana laal. Bareedina isaa kana shamarran keenyaas bareechee haa uume rabbal aalamiin. Akkana. Dhiira keenyaas bareechee haa uume rabbal aalamiin. Bifa isaanii bareedduu tanaan hijaaba isaanii kana ga godhanii mushida keenya hedduu jiraa miti. Diin kana gartee ittiin beeksisu bifa isaanii tanaan rabbi isaanii zakkaranii rabbi isaan bareechee kan yoo godhan addunyaa irrattis fudhatama qaban tumsa diini tumsa rasuuli waan ta'eef. Intinis bifa isaatiin akkasumatti mushida godhee waan diin beeksisatti yoo jijjiiran waan bu'aa qabu bifa isaaniitiinis miidiyaa isaaniitiinis feesbuuka isaaniitiinis hojjetan jechuudha. Seenaa ilmaan isaanii kan boruudha dhalaniifis dhiisanii jechuudha. Maalayaanii babal'isurraa kufrii babal'isurraa yoo diiniif tumsan goota jechuun goota dubartiidhaa jechuun ta diinii tumsitee diin beeksiftu. Waanuma qabduun laal. Waanuma qabduun laal hijaaba sii godhattee miti. Laal asmaa alusunaa kana gallakkiiftii warri miidiyaa kana gubbaan. Wallaahi alama kana guutuu gammadaa. Rabbiillee irraa gammadaa miti diin beeksifte jechuudha. Abshaala ta'uu dhagaa. Haariifummaa jechuun isii kana. Malee ta'u taalan tanaa miti amma haariifummaa namni ji'u tana. Haariifummaan diin beeksisu. Diin kun haa dagaagu diin islaam haa dagaagu. Diin islaam haa dagaagu haa dagaagsinu. Diin islaam dagaaguun barakaadhaa fi quufa duniyaa fi akhiraa bilisummaa ummata Oromootis ta'e bilisummaa ummata addunyaa kana. Namni isa kanan fudhanne namni isa kanan fudhanne kennaa rabbii rahamata kanan fudhanne wallaahi nama ofii ifazzabe nama ofii gabrummatti of darbe nama lubbuu isaa tana cinqi dayyuusummaa fi bilisummaan addunyaa kanaa diin islaam. Wanni isii tana taateefis rabbirra waan gabroottan isaa bareechuu beeku waa takka hin jiru waan ta'eef Allahu akbar falillaahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanaaf akkarra bareedu san rabbii bareechee nu uumeetu nuu file waan ta'eef arra isinii salkanii guyyaa dadhabne osoo hin jenne mindaan keenya rabbirra jettanii ulamaa'onni gartee wareegamanii dabraniis halkanii guyyaa ambiyoonni dabraniis nurratti qara'anii jechuudha. Wanni nurratti qaraataniifis rahamata waan rabbi nuu godheef. Ulamaa'ii wanni nuun qaraasisuuf yookaan rabbi nu dadhabeetii fi nu dhabamsiisuu dadhabee osoo hin taane hamma rahamata nuu godhuu beekan. Gaafa immoo diddaa ulamaa'ii tana goonee diddaa ambiyaatis goonee diddaa rabbiitis goonee gaafa dhaabbadhe jedhe fishkaan afuufamti barbadaa'uudha beeka. Nu barbadeessa beeka. Hanga raamata qabu ulamaa'iidhaan halkanii guyyaa nu kadhate jechuudha. Ulamaa'ii tanarraa namni hin fayyadamin beektoota gartee akka ishee Amiinii jira ishee Amiin ni jira akka ishee Abdusalaam Kadiirtu jira akka ishee Abdii Huseentu jira. Akka keessanii kana jira akka ishee meeqatu jira babbareedaan rabbiin keessaa uumu. Nuti ummata kanarraa ummata rabbiin beeksise kan absiyyaa isaaniitirraa nutti naasoyi. Kan waan rabbiin aliim ta'e isaan beeksise nurratti qara'a. Kan nu bareechuuf jireenya keenya karoorsuudhaaf jireenya gartee hayaata dhaloota keenya kan dhufuullee karoorsuudhaaf. Halkanii guyyaa gartee nu jalatti dhama'an kan waa takka nun gaafanne Jaalallee keenya rabbii jaalannu kana bira wannummaan gabroomne jennee waywaannuuf maali hiyyoomne jennee waywaannuuf maali. Rabbii keenya kana nuutu jibbee irraa fagaate malee raamaan keenya kun silaa nu jibbe quraana hangas gayu. Hiji bar silaa gartee jecha gabaabduu yaa qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad jechuun ilma namaatiif geessu. Kana hunda hoggaa fidee nuun kadhatu ifumaa halqee raamaaniyyeen kun matummaansaa nama mararaa beeka. Nama rara rabbiin akka malee nama rara maaliif nama rara rahmata isaatiif nama rara. Rahmata isaatiif kana hunda gartee ulamaa'ii tanaa fi ambiyaa meeqatu akkana biyya Allaa Ibraahim faatu fuudhamee ibiddatti darbame nu barsiisuuf jechuudha. Kun magaazana kanatti qalame. Hiji rasuulli rabbii gogallee nyaatanii hiji goga nyaatanii rasuulli rabbii halluu nyaatee bani. Ulamaa'inis akkasuma kun beelawaa kun dheebochaati irrallee deemee maaliif nu bareechuudhaaf wanni hiyyummattii fi gabrummatti nu hambise diin rabbii diddaa godhu mee ummatuma keenya kana laale haasa'u si dheeree. Hiyyuma teenya tan Itoophiyaa tana waliin jirraamii 72 wajjin jiraamii. Akkas. 72 kana keessa nutis urjii Oromiyaa tokkoomii. Akkana. Ka qabeenyaan sadarkaa guddaa qabu eenyu? Itoophiyaa keessatti nagaa qabu eenyu? Uummata Guraageedha. Ku lammaffaan hoo uummata Silxeedha. Hin ajjeefamu uummanni kun. Balaanis ittiin dhuftu. Riskiis maallaqa gurguddaa ka qabu jara kana. Dhaggeeffadhu. Qajeelatti dhaggeeffadhu. Kun uummata Adareeti. Kun uummata Soomaaliyaa. Qabeenyaanis waa hundaan nu jiru olaantu biyya Itoophiyaa keessa jira. Maaliif sababbiinsaa? Diin Islaam jabeessanii kudhaammatanii qaban. Itti jichan ulamaa'ii halkanii guyyaa kabajan jalatti hoggaa isaan dhufan nama biraan dhaggeeffatan hoo jedhanii jala fiigan ni zakkaran. Goli galanii halkanii guyyaa uummanni kun hanga rabbiin ija tiyyaan agarsiisa. Dhugamoo dhugaami. Kan isaan kana diin barsiisa hoo eenyu? Nuhi. Ulamaa Oromooti. Ulamaa'ii teenya irraa isaantu fayyadame nuti hin fayyadamu. Laal. Rabbiin nutiis warra irraa fayyadamu nu haa godhuuka. Amiin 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 amiin. Sakkanaa bar. Amiin. Tanaatiitu laal dallansuu nutti buusee mootummaa kanaas silaa kanuma nagayaa kanas sirratti kaasee sirra moosisee siin rakkisa jee rabbii jogaa jecha kan jedhu. Hiji mootummaan nu dhahee qofa osoo hin taane bara akkanaa barre sa dhugaa maan dubbanne. Mootummaan nu dhahee osoo hin taane nuti maal gooneeti nu dhahee. Nuti rabbi maal gooneeti nu dhahee diddaa rabbi waan gooneef nu dhahee jechuun jecha zaahiraatii fi amanuu. Yaa Allah. Amanuu. Kanaaf yoo nuti rabbii qajeelne eenyumti nu kabajaa rabbi kabajne hundi nu kabajaa eenyumti nu ifa kun waan rabbi baalamas. Allahu Akbar. Uummata kiyyaaf. Uummata kiyyaaf amma hunoo ifa ibsee jira rabbi. Kunoo fuula isaa duraan taa'u. Yoo daansii taate walliftoota ana jaa walliftoota gurguddaa abbaan fedhe walliftoonni Oromootu irratti sirbine gurguddaadha wajji rabbina sirbine. Dargaggoonis kan dhalate argate. Akkuma beekutti. Biyya Ameerikaa tanaas biyya gurguddoo kun warra akka Kiris Biraawunii fi maal jettuun kana hunda keessa nama dhiiti. Yoo isin sun naa bilisa oomsite uummata kiyya. Jechuu kiyya. Kunoo maama wardii faan nama ma'araga badhaasanii Hacaaluun keenya kun ni jira. Maama wardii faan naannoo guddaadha. Biyya Suudaanii sabarta. Afaan Sarbaas fa'a. Akkasumatti birraa akkasuma birraa fa'a. Muhammad Abdoo kunoo fannaana Sa'uudii fa'a Dubaay irratti ka'u waliin biyya Dubaayitti wanta jedhu. Biyya keessatti ka Amaaraa kanaas hundi. Furmaata uummata kiyyaatii fi dargaggoo fi shamarran biyya tiyyaatii fi hawwaniif manguddoo biyya tiyyaa furmaanni isaa diini. Jaalatee jibbee diinii diin rabbitu nuu kenne rabbiin uummata kiyya diinii naa sabachiisa. Amiin. Allahumma amiin. Qabsoo isaa hedduudhaan godhe. Qabsoo tana hidhamuudhaanis hiji lafee tanatu naan face maatiidhaan itti dhabe. Ana qofaa mi sanyii guutuu abbootiin teessanis itti duguugamte. Obboleeyyan keessanii isaarraa osuma duguugamnu. Dubbiin tun dubbii rabbi biraa waa taate waan taateef ulamaa'ii teenyaa samma nu laal durriyyee yoo taane baalageen akka kiyyaatis durriyyeen akka kiyyaatis arra na laalee if yaadachuudha qaba. Beekamtii sanii fi konsartii takka hoggaan godhe doolaara 50,000 fi hedduun harkan. Takkitti hoggaan jiru uummata miliyoona meeqaan na daawwata viidiyoo jiraas gubbaa. Jibbeeti rabbi keessaa na baase. Qabeenyi kiyya guddaan jecha tokkicha rahamaan jiru kana qofa. Ani waa takka hin beeku. Wallaalaan garuu rabbi rahamaan ta'e aliim beekumsa burqaa irraa beekan beekaa ta'e isa waan hin qabuuf awwallaalaa ta'uu waan na rakkisuu miti. Kan inni itti gammadu isa beekaan qaba waan ta'eef namni beekaa qabu fi wallaalaa ta'u rakkoo hin qabu. Waan harkamaa kana hunda rabbiin harkamne kanatu naa zaahira. Kana rabbumatu fedhe. Ifa isaa qabate. Ifni kun ulamaa kunoo majlisni Oromiyaa baname. Ulamaa'idha wajjin diinsaa yoo dagaagse Itoophiyaa keessatti miti uummanni kun addunyaa irrattis akiraadhattis qananiifamaa akka rabbinaa godhu mi'a filmii yaa rasuula harkana cabbaxe saniin sii kakan. Ifa ifa balaa itti dhufte kana hundarraa kanaa baraaru rabbal kariim ahadun ahadii achi ummata kiyyan jiru qabsoo isa dhumaa qabsoo diin islaamii qabeefi. Qabsoo isa dhumaa yoo rabbiin osoo gartee rabbiin si uume sin bilisoomsin makhluuqni waa sin bilisoomsu. Rabbii si uume gartee ka gartee sii kanaafuu nama godhee bishaanirraa nama si taasise abdachuu dhiifte uumamaan na bilisoomse jettee abdachuun mataan sii shirki. Nama gartee inni lalal rasuulli rabbii kan dachii samii bishaan jalaa burquu fi maleekaa wajji loluuhuu rabbi kadhata. Hey yaa rabbii kiyya uummata kiyya kana na jaanaa baasi jee kadhata. Nabiyyallaa Muusaanis akkasi keenya kun fi injiroon kanuma kanamatti numaa injira jiru jirraa rabbi keessan jirre kan takbiiran goone kan hin bilisooma jee rabbi dallansiisee rasuula arrabsee yaadu. Kun manaama guddaa sahiinsa waan ta'eef kanarraa sirriitti of deebisuudha qaba. Ammas saba kana keessatti saba kabajamaa ulamaa'in gurguddaan biitii Habashaatun hundi diin rabbi irraa baratte. Oromoo burqaa diin Islaam. Hiji kana keessatti rasuulli arrafamanuu dubbii gurguddoodha. Ilmi namaa laala dubbiin tun nuuf waan salphaa fakkaatti gaafa kaanis muummicha ministeeraatiin nabiyyiidha jedhan. Kanuma kanaan. Ja'an. Laala silaa rasuulli rabbi lubbuun jiraatanii nu jidduu silaa kun jaame waan salphaa. Barboosoo barboo akhiratti barboosoo lubbuun jiruu rasuula keenya boo lafatti barboo akkas jettee barboo. Ilaa zala yoomal qiyaamatti usaa jamaan. Ilaa yoomal qiyaamatti hin fayyuu kaman. Ilaa yoomal qiyaamatti. Maaliif kanarraa isa ammas halkanii guyyaa salawaata buusuudha qaban. Dallansuun waan kana akkan dhufu nuuf waan salphaadha malee rabbiif waan salphaa miti beekadhu. Akkuma seerattu nama gartee akhiraa jiru tokko arrabsuun maali? Maal jechuudha boo? Barboo rasuula barboo shakaraatal mootiin osoo gartee laal fincaan qabachuu hin dandeenye bar Muhammad rasuulullah jettee ni barboo shaadaa keenya barboo qallaba keenya barboo rasuula keenya nu yola tuqan jechuudha. Hiji hiji osoo tokkummaa fi jaalala jennee yaanu jechuu keenya. Akka naanniin bilisooma jedhanii yaaduun manaama waan ta'eef Yoo rabbi malee rabbi jiraate siyaa bilisoomsuume. Warra narraa hidhame bar salawaata gaafa gallakkifnee gallakkifaman malee gaafa sirbinee. Yoo sirbuu taate yoo sirbaa ka gallakkifamu taate huccuu karrayyuu har'a Jawaar uffate kan karrayyuu koo garaan kan koo madaadha baaleerraa isaa beela'oo kana baalee koo onnee koo na dhiigan jee. Karrayyuu irraa uummata dhume kanaaf Jawaararra mallattoo inni uffate kanaaf karrayyuu kan koo garaan kan koo madaa Jawaar kan koo maafi naaruu dhiisan jee. Maaliif hin dubbii tana keessatti isa kaasiseet Sayyid al-Karam arrafamuudhaafi. Iji dubbiin Jawaariis wal qabattu ummanni Oromoo Islaamaatiis waliin arrafame warjiidha horgobbaadha. Isaan kana qabsoo balleessee jaanii eega qabsoo Oromoodhaa kan balleessinu taane qabsoon Oromoo maa nu barbaaddire bar kana eega eegaanani qabsoo Oromoo ka balleessu ta'e eegaana qabilii ka balleessu taane qabsoon Oromoo maa nutti yaadamtire? Sa. Usee nagaa hin tatteenya. Maaliif lubbuu teenyaa soreeti? Akkam. Egaa waraqaa xalayaa xiqqoo takka barreessanii waraqaa xiqqoo takka barreessanii dhiifama maarree gaafatanii jiranii. Dhiifama barboostaa Jamaalii miti ka gaafatan. Abadan. Yookaan Kadiirii barboo ka gaafatan. Sa. Rabbitti barboo kan balleessan dhiifama amanuudhaan gaafachuudha qaban. Eenyumtinuu addunyaa kana gubbaa rabbi dhugoomseetii fi ergamaa isaa dhugoomsee akka jiraatuuf uumame malee waan biraa dhagaa gabbaree akka jiraatuuf hin uumamne kun ifa. صحيح إن شاء الله بروكيا ربي سبحانه وتعالى مفعلا في سو قلمي ربي فاجو نت نتورك isaanii fakkaataa mee yoo nuuf haa laaffisu daawwattoota keenya Kadiir Martuuti wajjin jirra gaafii deebisaa waliin godhu jira baga rabbiin isallee hidaayaa kanneen fakkaata akka isaan hunda rabbiin subhaanahu wa ta'ala qajeelluma gartee karaa islaamaa irratti rabbiin warra waliin jiraatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu nama dhagamu qabdii amantiin waa hunda caalaa gartee waan nu wareegamnuuf obboleessa keenya gartee Kadiir dhufanii inshallah rabbi nuuf haa laaffisu maashaallah. Tole Kadiir maashaallah baga deebitanii galatooma daawwattoota keenya hundi keessanuu kana hordofaa jirtan inshallah halluu dikri daawwaa show baay'ee galatooma obboleessa keenya artist Kadiir Martuu wajjin gartee imaluma gartee artistii irraa gara gartee inshallah gara kheyriidhaatitti imala kanumarraa haasa'u jirra. Baay'ee waan kana keessatti waa hedduu hojjete artuma kana keessa osoo jiru nashidaa adda addaatis baase artuma kana keessa osoo jiru walaloo fi gartee jedhu waan adda addaa gartee sirbaas baasaa ture hin dhiifne artistoota hedduu agarre artistoonni gariin gartee farshumatti ibaadaa qoban qabu kanneenuma gartee inni kana hundarra rabbiin walaba isa godhe gama tokkoon dogoggorus gama tokkoon kheyri dalagachaatuma gartee mizaana kheyriitu sharri oofaa ture arra keessaa qulqullaa'e rabbiin warra gartee irraa qulqullaa'e sannu haa godhu maashaallah bagama dhufte mee warrootan gartee yaani gartee miira addaa keessene itti dallanes ati gaa rabbi dallansiisuurra rabbi gammachiisuu caala nabiyyiin sirraa jaalachuu ilmi namaa kanuma keessa maashaallah jee sheekootiin ulamaanis hedduun hayyoonni sheekamiin sirraa gammadanii du'aa illee si godhanii namoonni artii dhiise hedduu gaafa gartee hedduun dhiisee ka gartee hin simatin hedduu si simatee sirraa jaalate mee warra kanaan ka gartee waan artii kana dhiiftee biraa deemte kan dallanus artistoonni dallanus hedduu jira meeshaala jara kanaanoo maal jettame? Yoo dallane wallaalummaa irraa dallane waan ta'eef akkamitti rabbiin Kadiirii hammata godhee yoo jee kan dallannu taate. Tuni akkas. Tun gartee ibiliisii tumsuudha. Yoo rabbii tumse immoo bakka nan dhufee tana dhufa. Akkana akkana. Akkana akkana. Bar dandamee alaaluun jee bar dandamee alaaluun jee bar. Yeroo garii sogu. Namni hamaan dandame. Akkana. Isa faarsee dandame. Akkana. Waan biraan dandamu. Haarifummaa fi abshaalummaanis. Akkana. Rabbiin isa halqe faarsuudha. Akkana. Tana. Duuba isii tana rabbiin namaa fedha. Yoo inni namaa hayyame malee hin taatu. Rabbiin nuunaa fedhu ka. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Akka kanaanis waa ifin gooneen jee bari'aa balaaf. Akkas takka rabbi Rabbiin nama Rabbiin abbaa fedhe qajeelcha innaka tahdii gartee yaa Rabbi abbaa fedhe qajeelchita nu haa qajeelchu karaa isaa karaarra jirra yaa Rabbi ihdina siraatal mustaqiima guyyaa jechaa oolu san karaa qajeelaa kana kan hubanne kana irratti jiraate irratti ture nu haa godhu. Baay'ee warroottan artistii kana qofaa miti beektaa inni amantii biraa hordofuus amantii biraa keessaayis gartee hedduu kanuma islaamaa ta'e biyya gartee kun Saudi Arabiyaa kanattis beekamaa gara yuutuubiitiin gara adda addaatiinis miliyoonaris hordofuus kunoo dhiisee nama shabaabaa umrii ta'eetiin qixa hawaasa kiyya waan asiin duraa hunda ani toobbadhee dhiisee haraami waan kun jedhee inninis akkuma keetii torbaanuma teette san itti aanu nama hin yaadin artistii beekamaa gartee lafa arabaa kana keessatti irraa walabatee Rabbiin subhaana wa ta'ala hunda isaanii Rabbiin gartee kan gartee umriin dheeraattis kan qeeroo amma lafaa haa jiru artistii jedhus mee kamtura caalaa amantii teettis qabadhu qabsoos qabadhu kana keessatti amma gamanatti asaa deemnu artistii dhiise jechuun Kadiir qabsoo uummata kana keessaa bas irraa harkam gartee mulluqate jechuudha. Qabsoon taan godheefi miti. Warra irra qabsaawaa jiru kana coollee kana bar Rabbii kiyyaaniin oomishadhee bar. Akka Oromoon beekuttis hunda isaanii Rabbiin na booda naa fite. Kana. Warruma irra qabsaawaa jiru kana. Warra gartee namuuf beeka. Namuu qabsoorra jira ishii tana godhee mire. Ammas laalsanis godheefi miti. Ammas qabsoo irra caaltuu goolabbii qabsoodhaa ummata kiyya duniyaa fi laakiratti laal. Namni saba fi jaalatu. Diin islaam dhaama. Saba kiyya kana bilisummaa duniyaa qofaa isa barbaachisa. Bilisummaa duniyaa tanaa'u bilisummaa shayxaanaa garte taboodaa zaabatti isa galchitu akkanarraa bilisoomuu hin fedha saba kana. Jaalatti saba kanaa kun dhugaamisa. Isaan kun haadha abbaa kiyyaami. Kun obboleeyyan kiyya obboleettii kiyyaami. Akka jannata isaan kanaa naa kennuuf hin qabsaawa kaammaa. Kanatti hin qabsaa'u jira ka. Akka isaan kanaa jannata naa kennu. Wallahi kanarra caala. Akhiraas akka naa kennuuf hin qabsaa'u jira. Taan godheefii miti. Amma kanaa hin qabsaa'uuf ka. Isa kana hoo Rabbi zakkareetiin saba kiyya kana naa godhi jee kadhadhaaf ka. Waa hunda qabeenya naa kenniif jeetiin kadhadha. Biyya ambaarra narraan faffacaasin jeetiin kadhadha. Qabsoon tana caalte ammaas ni jirti. Saba kiyya kan akka meena akka gara naa qabsiisi kaa jeetiin kadhadhaaf. Dubbiin saba kiyyaa kadhaa Rabbiif feeti. Maashaallah. Ishii tana Waan keessatti viidiyoo ta'e keessatti kalees waan waan gartee hoggansa kufrii daraarsuu fi hoggansa gartee jallina daraarsu Rabbiin isin hin godhini uummata kamiin jette? Ifiin illee ni jedhe. Awwaaniin ifiin hin jedhin lubbuu namaatiin hin jedhu. Tole. Dirqamni Rabbii lubbuu xiyya irrattis lubbuu namaa irrattis dirqama waan ta'eef. Akkana. Dirqama nama tiimuun dura ifittiin hima. Akkana. Mootummaan kun afur uumne jeemi. Mootummaa lama gaggaariidhaa fi mootummaa lama gartee hama uumne jedhee miti. Lamaan gaggaariin Zurqalleenii fi Nabi Suleeymanii miti. Hamaan gartee Fir'aawnaa fi Numruuzii miti. Numruuzii fi Fir'aawna irraa hin ta'in dhaadhaati. Khalaal. Hiiji. Sa. Hin dhaga'amaa miti. Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Akka biraa dhaga'ama. Hin dhaga'ama. Dhaga'ama. Hin dhaga'ama. Numruuzii fi gartee Fir'aawna irraa hin ta'in dhaadhaati. Akkasitti gartee ifiifis baddanii lafarraayis hin badinaa. Bisin balleessina. Wayi dura fiiganii dadhabsiisanii. Sa. Hin dhaga'amaa? Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Hin dhaga'ama Kadir. Ni dhaga'amaa miti? Akka Numruusan hin ta'in akka Zurqalleenii fi Nabi Suleyman san Rabbii isiniif haa godhu. Kana Jawaar faadhaanis numaan ja'an. Baqalaa faadhaanis numaan ja'an. Abiyyi faadhaanis numaan ja'an. Tiraamp faadhaanis numaan ja'an. Abu Salmaan faadhaanis numaan ja'an. Ka Suudii addunyaa kana guutuudhaan niin ja'an. Dirqama Rabbii waan ta'eef niin ja'an. Rabbiin kennaa Nabi Suleymanii fi Zurqalleenii kenne kan seera Rabbiitiin hoogganuu san adii fi gurraachaa fi isaa kennu. Amiin. Hukumii seera rabbiitiin godhachuu Quraanul Kariimii. Akkana moo akkanaami? Akkas. Akkana moo akkanaami? Akkas akkas. Akkas shakkii malee. Shakkii malee akkas. Mee gama biraatiin gaafa gartee akka gartee Fir'aawnaatii fi Numruus san ta'urraa pireezidaantii fi mootummaa addunyaa tana hundarraa ni maganfadha. Amiin inshaallah. Yaa Allah. Warra rama gammadu. Hokka Zulqalleenii fi Nabi Suleymanitti hukumii Quraanaan godhatan Rabbi tolee fi yookaan Fir'aawnaatii fi Numruus ta'an dachiin baddee hoo. Subhaanallah. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi jaba. Kanuma. Akkana. Kanuma. Mee Obbo Kadir na dhageessaa mitiifi? Rabbi nuun hafe. Amiin amiin. Na dhageessaa mi? Hin dhageessa. Neetworkii isaati yaa salaam yaa sallimna. Neetworkiidha. Eega sagantaa xumura argeenya inshaallahu ta'ala gartee neetworkiin tun akkuma feete tatta. Tole maashaallah baga deebitee inshaallah sagantaa keenya xumura daqiiqaa 3-4 booda hin xumurra baga deebitan daawwattoota hanga ammaa obsitanii nu hordofuu keessaniif hundi keessanillee baay'ee galatooma. Tole gaafuma kanaan gaafa gartee madammarii kanaas gaafa gartee bilisoomne warri ja'us hedduutu jira kanuma keessa artistoota hedduutu gartee gara biyyaatillee galee waan kan akkamitti raafuu danda'e Kadir kan jedhu. Allaal hogguma takka illee bismillaahi walhamdulillah salaatu wassalaam alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam jee nama natti haasofne haasawa isaan dhaggeeffadhu. Burqaan beekumsa nabii bismillaahi rahmaan rahiim jee maqaa rabbii khaaliqaatiin jalqabaame. Akkam. Kanummaan akkam jirtan fayyaadhaa jeetuma kanuma naqareetuma hayyiloon hinaan jiru kun maali? Ajiib. Inni kun maali? Eessaa eenyutu isa ajajee ani biliisittu natti isa ajajeen beekamu. Akkanuma dhiiga kiyya dhangalaasu. Sa namni kun namni wal fixuu qawwee wali guurratee bare. Akkamitti walii galee waliin nyaachuu wallaalesa. Wal ajjeesuun haraami waraamiimi. Haraam. Namni wal assadee wal balleessu yookaan lola walirratti banee wal dhabamsiisu yaade akkamitti kana uummate qawwee waan fakkaatu kana hunda uummate xayyaara hunda uummate. Hiji akka abilii fi qaabiliitti jechuudha. Du'allee uummata irratti fidi. Du'a abilii fi qaabiliitu bare nu hunda irratti du'a fidee. Walajjeesuu kaa uummanni keenya walajjeessu kanaatu gartee mirga walii kabajuu diduu rabbi sodaachuu dhabuu kana fidaamisa. Walajjeesuun haraamii bare. Akkana. Saba kamii irratti walajjeesuun haraamii bare. Rabbiitu jedhee barboo. Bar lollummaan kunu nama jeesuudhaafis hayyama rabbiitiin ta'uu qaba. Atis duudhaaf hayyama rabbiitiin ta'uu qabaami. Yaa ustaaza kiyya haasawallee dheeraa dheessisa. Abshir abshir. Abshir wallahi. Hiigaa. Wallaalummaa waan hin qabuuf narra ilaalin gaa. Abshir abshir wallahi wallaalummaa abshir gorsa babbareedaadha ergaa dhaamsa babbareeda jira. Duuba gaa. Bara meeqa yoo du'u taate duuneemi. Akka Oromoo bara addunyaarraa du'e hin jiru bara. Akka Oromootti addunyaarraa qabsaa hin jiru bara. Ammaan tana gartee Rabbiin akka feenu saniis nu harkachiisee laal. Nuti haqa keenya irratti abbaa nu godhee warra nagayaan biyya fi daraarsee diinfiitis babal'ifachaa waan qabnu irrattis ijaarrannee qotannee eeji irrattis gadi ijaarrannee nagayaan jiraatu rabbi nu haa taasisu. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Haqa garteen gammatti dhiigan dhangalaafnes rabbii keenyatu ragaadha. Akkana. Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Ana ammallee humna tiyyaa fi qiwwaa takkallee rabbii aalamaa malee dhukkuba uummata kiyyaa kana beeku. Eenyumaa miti. Dallansuu rabbiiti namni wal fixuun. Yaa Ustaaz Jamaal. Biitii takka wal fixuun obboleeyyan wal fixuun laal. Ani Ustaaz Jamaal ajjeesee Allahu Akbar ani Ustaaz Jamaal ajjeesee ani goota jechuun maal jechuudha sa? Subhaanallah. Sabooyi Johaar Abiyyi ajjeesee Abiyyi Johaar ajjeesee ani goota jee dhaadachuun obboleessa obboleessa ajjeesee maal jechuudha isa kun? Dallansuu beektu? Dallansuu. Boo nama gartee wal jaalatee waliin gartee jiraatee hiji biyya jijjiirratee addunyaallee nama kofaltii hiji warra gartee biyya fi gaarii godhee akka Ahmad Najjaashii san biyya bareeffatee eeyba rasulli eeybise san dhugoomsee biitti bareeddee fi warra gartee waliin nyaatee waliin dhugee mirga walii eegee seera rabbii kabajee rabbi sodaatee waliin bulu haa godhuu ummata kiyya hunda addunyaa tanaan hin kadhadhaaf rabbi. Maasha Allah. Amiin. Wallaahi jamaa. Amiin. Amiin. Walaa fixanii walaa dhabamsiisanii hin kadhadhu. Dallansuudha rabbiiti waan taateef obboleessa obboleessa ajjeesu hin kadhadhu qabu. Hin kadhadhu qabu. Osoo rabbiin kan walii galchu jiru walaa fixanii maaliif hin kadhadha? Akkanuma akkanaami. Akkas. Wayin bal'aa dhaaqliin tiyya bal'aa meeqa? Akkas. Wanni bar rabbitti amanneef wanni quraana rabbi nutti kenneef akka wal dhabamsiifnu osoo hin ta'in akka waliin jiraannuu fi akka seeraan deemnuu fi akka isa abbadannuu fi mire uumama ta'uu keenyaan gurraachaa fi gurraachi walqixa ta'uu hiyyeessaa fi sooressi walqixa ta'uu fi tarsiimoo ilmi namaa jiraatu ulaagaa namummaa eega nama ta'an akka namatti jiraachuudhaa mitiire. Namni quraanul kariim hin qara'in gawwaa fi badawaa fi hiji yeroo hunda faqiiraa fi gabra. Namni muhabbaa rasuulaa hin qabne barmiila duwwaadha. Kanuma osoo hin rukutin akkanumatti ga'u jeetuma iyyu. Yee! Zeeroon lakkoo isaa miti. Namni tooyida hin qabne zeeroon lakkoo isaa miti zeeroon tun lakkoo isaa baay'ee. Zeeroo gadii maali bee? Zeeroo gadii maali bee? Zeeroo gadii mee maal jettaa mee yaabsaa jamaa? Lakkoofsa keessaa. Zeeroo gadii jechuudha waan taateef. Hunda isaanii warra beekanaas rabbi olii galchee akka barbaadan. Ee kana amma inshaallah mee kanumaa fi warra qaama kana deeggaru amma bahan gartee mee gama biraatiin gartee yeroo hedduu waluma kana qabsoo Oromoo tuna maaltu fashalsee uummata kanaan rakkee hawaasa kanaan rakkina qabu dhaaboota siyaasaati moo jaarmiyoota moo akkasuma aktiivistoonni miidiyaa adda addaa irraa argamanii wal balaaleffachaa jiranii maal godhuu qaban inni qaama kana deeggaruuf hin deeggarre gartee ka artistoonnis addaa qoodame namni addaa qoqqoodamaa jiru amma gartee bifa kan qabsoon akkamitti deemtetee mee jira kanaaf akka obbolummaa islaamaa sabaatiin maal dhaamtaa Oromoo uummata kana hogganu. Namni rabbi sodaatuu fi namni rabbi sodaanne abada waliin. Eewwaa. Ka rabbi sodaatu kun haqaan eega jaarii du'aa mi asitti du'aa. Akkas bas. Ka rabbi sodaanne kun si hojiin illee tokko hoggaate si fayyada. Sa. Si gurguree si biraa deema si ka rabbi sodaatu kana katti du'aa jiru kan. Sa. Tanaatu qabsoo Oromoo danqe. Yaa Allah gufuun ta'a. Tunoo ammas saba kan walii galchuu qabanii siyaasuma isaanii tanaan islaama bakka dhibbatti qoodanii laal. Islaama waan takka hin balleessine islaamni kun bar raamata biyyaati. Raamata addunyaa tana. Sa. Yaaboo. Biyyi. Nuun fayyisuuf rabbi nuun kenne nuu kenne. Yahudaas fayyisuuf, Kiristaanaas fayyisuuf, Islaamaas fayyisuuf, rabbi uumama isaa fayyisuuf nuu kenne. Akkana moo kanaami? Qoricha fudhachuu didee abbaan if ajjeese dantaa isaati. Aduu. Qoricha rabbii fudhachuu didee abbaan if ajjeese dantaa isaati. Eeyyaa. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Karaa kaaniin immoo dararaa fi rakkoon tun wanni nurratti maaliif baay'ate naan jette? Ulamaa'iidha dhaggeeffachuu dinne. Eeyyaa. Jala deemuu dinne. Tarsiimoolee ijaaruu dinne. Hanga kun hin godhaminitti ammas nu warra rabbitti amane irratti hanga munaafiqummaa irraa akka kiyyaa kun hin deebiinitti. Yaa Allah rabbi nu haa deebisu. Jiruu isaa keessa gammachuun hin jirtu jaartii isaatii wajjin gammadu biyya isatti hin gammadu dhiigni isaatis akkuma sanitti dhangala'a. Kan ragaa rabbiitii barkun man a'rada an dhikrii fa inna lahu maciishatan dankaa wa naxshuru yawma alqiyaamati ama. Namni quraana kanaa fi dhikrii quraanuma rabbii amantii kitaabarraa fi hayyoota keenya amantii gartee hadiisarraa gargar jiruu dhiphoo gammachuu malee addunyaa tana jiraata boru bal'aa ta'e kaafama jedhan gartee Inna qawmi ittakhadhu haazal qur'aana mahjura. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra kana hordofuu hunda keenya nu haa godhu. Daqiiqaa 2 keessatti hin xumurre inshallah za'ata kan wajjin taa'u keetiif Obbo Kadir kiyya Rabbi sirra haa jaalatu warra eega qajeelee gartee baada. Allahumma gartee Allahumma hadinaa fi man hadayta jedha rasuulin. Namoota natti qajeelche keessa nu qajeelchi jedha. Namni sirra qajeelaan jiru. Rabbiin abbaa fadhe qajeelchaa abbaa fadhe jallisa. Yaa Rabbi nun jallisini yaa muqallibal qulub sabbit qalbii alaa diinika alaa xaatika jedha. Yaa Rabbi kanarra nu jiraachisi. Oromoo teenyaas tokkichummaa isirra jiraachisi. Akkuma ta'e namni dhugaan deemu fi dharaan deemu waliin qixxaa waliin dhaga'u kanuma jechuudha. Tokko akka barbaada dhuga barbaada kaan dharaan deema cubbuun deema. Kanaan wal nyaachuu jira abbo. Rabbi subhaanahu wa ta'ala khayri irratti warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Hedduu mee nashiidaas hedduu baaftee akkasuma Allahumma gartee waan gartee nashiidaa kaleessa irra kaa'e tokko Allahumma yaa Allah gartee gartee kan siyaamu gartee kana jettee waa hedduu dhageesse akkana tanaas bareedduudha. Kaanis yaa Rabbi salli gartee alaa khayril waraa gartee kan jettu Amaariffaan jettu sanis bareeddu maashaallah. Mee waan Rabbi sii laaffise gaafa gartee sirbitus waltajjiirra irra nuu kaa'i sirba gartee siidii akkanaa takka gartee maarree kanaa akkanas hin jedhin. Arra waan jennu quraanumaa fi hadiisaa fi yedalumaa fi maqmaasaa fi geerarsa kana malee waan wal gaafannu jirtu waan Rabbi sii laaffiserra daawwattoota dila keenya kumaatama kanaan inshallah gartee bakka Rabbi sii laaffiserra qaloo godhii irra kaayif takka inshallah ta'ala waan Rabbi si hafeeterraa ta'a inshallah. Ya Rabbi salli ala ya Rabbi salli ala khairal wara. Ya Rabbi salli ala ya Rabbi salli ala khairal wara. Jismin ko dala chae amma Muhammadu jalala saati onne keenya machawe ya Rabbi ya Allah. Qalbiin ko sirranchitu akkam ko ta'e dhufu isin bira. Qalbiin ko sirraan hafu akkam ko ta'e dhufu isin bira. Hin dhaga'amaa miti. Akka bira akka bira maasha Allah tabaaraka rahmaan. Yaa Rabbi boru gartee hin dhaga'ama hin dhaga'ama namaas bilma hin dhaga'ama akka biraa dhaga'ama san hin dhaga'ama inshallah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hunda keenyarraa hoo haa jaalatu namaatu dhiisu itti bilbilanii khayru maga wallahi waa hedduu keessa jira hayyuu nama fadha Rabbi qajeelcha hunda artistoota hunda gurguddoo irraa kaasee hanqa xixiqqaa amma bara kana jirutti hunda keessanuu islaamummaa irratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala xiqqaa fi guddaa irraa eegalee hunda keessan khayri waan lama walitti hin deemtu obbo haraamii fi halal walitti hin deemtu waa inni gartee yoo Rabbiin jaalattan gartee fattabi'uuni jechaa jira abboo akkaataa gartee waan hundi karaa qabdi Rabbiin karaa nuu godhe waa irraa nu dhorkee waa inni nu ajaje waa dubbadhaa jee waan dubbatinaa nuu jedhe akka inni hin fadhutti malee seeraa fi mala jiruu fi jireenyaa kitaaba kana achitti malee hin milkoonu qabsoon teenyaas karuma kana haa taatu obbolowwan kiyya namuutu inshallah bakka jirtaniin Rabbi keessan sodaadhaa khayrii walii dhaama walirratti hin tuulinaa amantii namaatis kabaja namaas kabaja isa amantii teenya tuqe isuma isaan irra fuulleeffan maatiin isaan tuqamtu haati mana isaan tuqamtu gartee balaaleffachuun dirqama. Islaamuma keessaas gartee akkasuma yoo kan gartee ta'u taate irratti duuluu qabna. Tana nuti gaafa islaamni hidhaa bees ni sujuudna gaafa kiristaanni bees hin sujuudna galata Rabbii galchina. Kuni waanuma gartee hojii Rabbii Rasuuli sallallahu alaihi wasallam gammachuu takka yoo argu Rabbiif galata galcha yooni fi gartee balaan takka isa dhuytu hin obsa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun jenna. Hunda keessanuu gammachuu akka gammaddanitti hin caffarina gammachuu boodaan boochi hin jirre gammachuu boodaan gaddi hin jirre Rabbii nu haa godhu. Kadiris aalama akkuma artistii irratti sabeessise hayyuu beekamaa kolamaa'oota keenya gartee sheekamiin Oroofaadhaatti daa'iidhaan waamuun qabsoo keessatti akka jaarraa abbaa gadaa elamuu qilxuu kana hunda beekamu Rabbi isa haa godhu. Oromiyaa teenya Rabbii nagaa haa godhu. Mee asirratti dhaamsa sii kanna inshaallahu ta'ala walumaa gala daqiiqaa takka sii kanna obbolowwan ati akka jette gaaf tokko ani hin fayyu maraata na seen malee ani waan hin maraadheef hin qaba gaafa sheekamiin biroo kursii masaraa mootummaa irra taa'een fayyee jettee fayyaas gartee fayyaa jirra nufa fayyina fayyaa jirra gammachuu Rabbi dhageessise waliin nu haa dhaamu. Mee hawaasa keenya kan gartee sibira dhaabbatee du'aa isii godhees akkasuma gartee hawaasa keenya baga gartee si qajeelche jees xiqqaa fi guddaa kan amantii biraallee hordofu miidiyaa irratti hedduu jira baga Rabbiin gartee islaamummaa ta'e si jabachiisee jiru jira. Walumaa galatti uummata kana keessaa argamte qabsoo keessaan baane qabsuma keessa jirta namni keessaan ba'u Oromoo tanaas itti dhaadannaan islaamummaa teenyaas itti dhaadannaan lachuutu calaqqisiifne addunyaa kanarra jiraanna namni Oromoo sirraa fudhachuu danda'u hin jiru Oromummaas namni islaamummaa sirraa fudhachuu danda'u hin jiru wayaa tana sirraa fudhachuu dandeenya beektu namni saamuu danda'a Qabeenya keessa saamuu danda'a, maatii keessa saamuu danda'a. Oromummaa fi Islaamummaa namni sirraa fudhatu jiru warra irratti jiraatee irratti du'u Rabbi nu haa godhu. Hawaasa babbareedaa jaalatamaa kanaan isa amantii fedhe hordofuun mee maal jettaan inshallah warra har'a gammadee kaan garee Abbichuu jee, kaan garee Jawwee jee, kaan garee Jaalmarroo jiru. Kanaaf dhaamsa inshallah asuma irratti xumuree qophii biraa ta'e itti aantu yoo Rabbi jedhe sagantaa bareedduu gaafattis waan nu qopheessite walumatti deebinee gorsa wal yaadachiifna, walirraa baranna, artistoota biraatis fidanneetuma inshallah waliin haasofna. Rabbiin si qajeelchee hunda isaaniitu isaan haa jibbisu akkana jenna. Akkanaan si jira du'aa nu godhe. Ayyee gachitti dhaabbattee siifin oofaha. Sanirraa oofeetiin nuu cufa. Eewwa eewwa. يا ربي صل على يا ربي صل على خير الورى يا ربي صل على يا ربي صل على خير الورى جسمي کو ڈولے چاوے آم محمد جال لسات انہیں کے نمچاوے يا ربي يا الله تران کو زرانچ تو اکم کو تہدفو اسم برا الله የእስላም ውበት የእስላም ግርማ ሞገስ ራህማን ረሂም ብዬ ስምክን ሳወድሰው ይላቸዋል ባሮች ደስ ደስ አላሁ የኔ ማማር የኔ ግርማ ሞገስ ያላችን ፍቅር በልባችን ላይ ይንገስ ያላችን ሙሀባ በሀገራችን ላይ ይንገስ ያላችን ፍቅር በልጆቻችን ላይ ይንገስ ያላችን ፍቅር በቤቶቻችሁ ላይ ይንገስ። አሚን አሚን አሚን። ጋ ሁንዱማፉ ሰበክየ ሁንዳፉ ረቢን ዲን እስላማ ከኝ አሚን ያ አላህ አላሁማ አሚን። ሰበክየ ሁንዳፉ ረቢ ዲን እስላማ ከኝ ከአመኔ አላሁማ አሚን። አመንሲሱ አበርሲሱን ይሰርከሳዋን መከነ dhukkuba isaanii diin islaamii rabbi naaf haa fayyisu. Amiin yaa Allah. Waan namni nama jaalatu namni tokkummatti amanu namaa himu rabbi kadhata. Eenyumaafuu rabbi lama godhi sadi godhi jeen kadhadhuuf. Abadan. Ammas kufrii teessanitti jabaadhuuti. Badii teessan irratti jabaadhu. Anis gaarii tiyyattiin jabaadha waliin tokko taana jeen kadhadhuuf. Ya Allah. Nu lamaanuu qaceelloo san rabbiin nuuf haa kennu qaceelloon sun. Amiin amiin ya Allah. Amiin. Amiin Allahumma amiin ya rabbal aalamiin. Sabni keenya rabbi ta'aa kabaru haa jallatu waliin tokko ta'a jedhee noo kadhadhu. Inni yoo beekuu baates jallina ta'uu sana ana waan rabbi na barsiise isa waan hin barsiisiniif. Rabbiin waan nu garsiise tana obboleeyyan keenya kan harkine isaa agarsiisu. Isatu nama bareechaa rabbiin nu haa bareechu. Amiin amiin. Rabbiin gosa Qureeshiidhaa ta waggaa 400 walii galuu diddee wal qooddee wal fixxu. Rasuula jidduutti argamsiisee tokko taasise. Maaliin? Toohidaan. Teenya tanaas ilaal tokkummaa sobaa gartee wal jaalatu tana tokkummaa dhugaatu rabbiin jidduutti haa daraarsu tokkummaan dhugaatu toohidha. Amiin yaa Allah. Toohinni sun hoggaa jidduutti daraaree tokkummaan dhugaadhaa daraare. Rabbiin seerra isaatiin hoggaa nu jidduutti dhugoome tokkummaan dhugaa sun ilma namaa jidduutti daraarti. Rabbiif jidduu baasanii haqa jidduu baasanii tokko taane jechuun abadan soba guddaa. Abadan. Mi'a filmiyaa. Ustaz Jamaal isin jedha. Saba kana hunda isaanii hin jaaladhaa. Akkas. Hunda isaa barka kutaa 11 kana bahe hanga barriban kiyya kun ciccitutti isaa jaaladhaa bahe. Sa sa. Wanni inni jaaladhuuf gaa jaalala sana gartee wanni namni jaalatu namaa kennu toohiidha. Akkas. Toohida naa kennuufi ka. Amiin yaa Allah. Azaaba jalaa najaa naa baasu ka kafaruun narraan balleessini naasiin balleessini. Amiin yaa Allah. Amiin. Miskiinummaa teenya tanaan itti haa ta'u. Wallaalli waan naman goone hin qabu. Araarama isaa nuu haa godhuu kaa warra gartee dhugaa sobatti fakkeesse. Soba dhugaatti fakkeesse. Haraam halaalitti fakkeesse. Halaal haraamitti fakkeesse. Irraa tahuurraa walaba nuu haa baasu. Saba kiyya. Saba kiyya kanaaf diin islaam naa kenninaan hunda isaanii kakutaa 11tiif waa takka isan ibdu. Sabirkaa bishaanii kana isaa harkaa qaba. Bulbulee bishaanii wajjinaa obaasaa miisa kanarraa shakkiin qabu aliimun zaahiri. Isii tanaan na haa gammachiisu gaa Ustaaz Jamaal kiyya aamiin yaa sa'o si. Bismillahi wala zaalika bihaqqi subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنا جاء في رحمني نبي خين جالتما محمد بن عبد الله أبا إبراهيم أبا فاطمة الرتي إسا إسا مالي غرتي نمني غرتي يعني غرتي ملكون إسا خرا إسا مالي ولم دي ملكون الدنيا في آخرتي إسا قويا بروسا والإنتان إسا الدنيا ريرو جرانو لك أجيلو مخان رجرانو ورئيساني والإنتان ربنا وقرب هندك إسانو كان أرتي كيسا جروس fala gartee rabbi isinii dhee akkuma Khadiritti isin haa baasu mee falli maali karaan maali kan jirus waliin ilaalla asumarraan warra gartee himatee jira sagalee ummata gartee hidhamtoota biyya Saudi Arabiyaa kanaafoo Khadir maaliif gartee cal jettanii gartee hamiluma maan hun jajjabeessine hidhamtootuma siyaasaa qofa uummanni maaliif caffaraa jedhanii mee kanaanuu jira kanaan maal jettaan inshaallah. Duuba isa kana ulamaa'ii rabbiiti furmaannini majlisni Oromiyaa Majlisni Oromiyaa viidiyoo gamas garagalee gama kaan garagaleen siyaasa duraanii. Narraa garagaltee miti. Abshir inshaallah sirreeffatanii obboloo deeme. Rabbi nu haa laaffisu wallaahi hidhamtoota keenya hunda rabbiin kan biyya keessa jiru. Naam. Bagumarran kan ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata hundaanii gaafuma amanan wala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaan sayyidul amiinii aqiidaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu. Obbo Qadiir jirtanii hedduu ta'e dhuftanii networkiidha jara keenya inshaallah rabbiin isaaf isaa laaffisu hunda keenya bakka jirtanitti rabbiin subhaana wa ta'ala isin haa tiisu baay'ee jaalalatti ka rabbii keessatti warra waliin jiraatu rabbiin haa godhu. Kadiina dhageessu? Maashaallah. Abshir. Ayyee tole mee gartee uummata keenya kanaaf walumaa falli isaanii maali mee jara kanaaf dhumaa jiranii du'aan isaanii jiraan isaanii biyya san rakkaa kumaatama. Majlisni Oromiyaadha. Laal majlisni Oromiyaadha. Haa dagaagu niin jaa. Nutis haa dagaagsinuu niin jaa. Qabeenya fi haa hundaan. Dagaagseetu waa hunda qaba. Bakka iyyumattu badii biyya nabii keessatti goonee fi saaraa ulamaa'iin rabbi gara gartee mootummaa biyya Itoophiyaatti haa iyyu. Furmaanni isii kanaa. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فلا تنهر. صح صح. إيه جتك. أكس. دوبا إسي تنقرتي سنلين إيدا تنقرتي تواود أمتي تنقرتي hoggaa hongeen itti buutes ummatuma hidhame kanaahu ulamaa'iitu jalatti dararee kan ummat du'aar kana faa'u waan biraatiin ulamaa'ii tanaa beekan. Akkam. Beekadhu isaan kana jala dararame beekan. Waan kana baasuudhaaf. Jara hidhame kana baasuuf. Kanaas ulamaa'iin teenya tun mootummaa biyya Itoophiyaatti Oromiyaatti illee hogganuu dubbatan. Haa nuu galchanii gartee isaanirraa hin barbaade isaan bira jiru. Akkam. Walii galleemi. Kanarraa kan duuba dhumarratti waan achi keessatti Rabbiin hirkoo haa ta'uufi fa'ammal yatiim laal fa'inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra jecha mi'aawaa kana Rabbi dhugoomsee fi Rabbi hiikkaa fasiraa isaanii Rabbi naaf haa godhu. Amiin yaa Allah. Amiin. Yee fa'inna maal tana. Tun bari jechaa miti bani. Akkas. Waan sabaataadha kun. Maali namni haala goggogan kanummaa maqaa Rabbii jeen akkana girgiddatti gad hin dhiibne. Iji kanuma kunuma duun jeetu haala goggogaa alaa fakkaatu. Kadhama hin qabne. Ammoo abbaan Rabbii keessa hin jiru. Rabbi nu ajiisu kaawsa jamaan. Amiin yaa Allah. Wallahi nu ajiisu qalbii nu goggoge. Gartee kallaa barraan alaa Duuba gaa. Kaanuu eksiifuun jaa. Sa. Ee bar waan inni fi kadhadhuun Sa. haala goggogaa gartee haala fakkaatu kan gora gadaa fakkaatu. Kadhama hin qabne. Kanuma gara hamaan jettee kanuma doon jeetu hin ta'e fidaal. Amni suuqan. Allahumma najini. Akkas. Ustaz Jamal kiyya. Naam. Duuba gaa Rabbiin siis naaf haa jiraachisu bareedaadha biyya. Amiin amiin. Sanyii leeyyanas Rabbi haa dirmatuufi sanyii dadhabbanas Rabbi haa dirmatuufi meeqa gartee as gubbaa shaadaa qabsiiftanii leenca Rabbii Rabbiin ati jaalattu sun si haa milkeessu biizni. Rabbi si haa jaalatu Rabbi jecha wal Oguu takka jaalanna. takka bar miillinis miilli mata taa'amisa du'a uuman si godha Ustaz Jamal kiyya. Abshira abshira. Wallahi waliin jirra. Walii goona Rabbi. Rabbi Duuba jecha gaa wal jaalanna. kanumaa taniin dhaammadhu. Kanumaa taniin dhaammadhu. Ulamaa'ii gartee gargaarsaanillee gartee waan inni nabiin akkana jedheef waan kanaa waan inni jedhe na gargaaraa waan jenneeni. Akkas gammachuma Yee hamaasuma namni akkanuma lafaa keeti malee waa takka jechuun waa gammachuma takka gartee laal malee waa takka. gargaarsa namoomaa akka ilmatti sii goona. Akkas. Ee gargaarsa namoomaa Sa. gargaarsa namoomaa aalii wajjin naa godhani. Akkas waa takka. Duniyaa fi laakiratti gartee ilmoo ilmoo isaanii Rabbi haa gargaaru alla maganii. Rabbiin Amiin gartee amiin. ulamaa'ii keenya laal nama hammas nama hamma kee hin beekne yookaan Akkas. nama hamma isaan beekne hamma kee hin gaafatin. Akkas. Kabiraa tanaa una yaadatee kanumaan barame akkana gubadhe na yaadateetu waan biraa jee hin beeku ban. Sa. Sa. Wannummaa nan harkadhe Boomaan isaa jecha maraadhee tana maraa taane jee qabsoo isaatiin naarra. Akkan ajaa'iba. Yee waan akka taniin irraa harkadhee yoo jiraatte isii tana. Ulamaa'ii Akkas. teenya tanaa hulaal. An tokkummaa Galata dhugaatis Rabbii. ulamaa'ii biratti hin argee takka. Akkana. Kanaa ulamaa'ii teenyatu na yaadatee asiir keenya kana akka namoomatti mucaan kun dararame masaakin. Haa galatooman. Hiiji Maasha Allah. haa galatoomanii qabadhu. Laal Akkas. kamaraa taajees haa galatoomu maal maal rakkatan. Akkas akkas. Maraataa kanaani maraataa rabbii kanaani rabbii maraataa shayxaanaa hedduu fayyisu. Insha Allah. Insha Allah Allahu akbar. Rabbii baradhe ha shayxaanaa maraate garuu maraatuun isaa sirrii miti. Maraatuun biyya Akkas. kanaa sirrii. Abshir abshir. Egaa rasuulli rabbii kun rasuulli rabbii tuba rabbiif maraataa jaamanii mi. Akkas akkas. Sa. Gooma rasuulli kiyya jaameen jaamee miti. Dhuga dhuga. Kanattiin gammadaa. Abshira. Alaa kulli haal wan najmi idha hawaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Baay'ee takka galatoomii haasawni dheeraa ta'ee fi sarara irratti hin fe'in jaan nyaanninis ibaadaanis jidduu tolti. Dhaabbachaan oolan, nyaachaan oolan, rafaan oolan, deemaan oolan, gartee ilaalaan oolani rab jiddumatti tolti. Rabbi sirraa jaalatu afeerraati awwaattee hawaasa keetiif, lammii teetiif, daawwattoota keetiif argamuuf galatooma. Warri hanga ammaa nu daawwattanis galatooma. Sagantaa tana caaltuun qophii tana caaltuun yoo Rabbi fayyaa fi nagaa nu kennee gartee jiruu nu jiraachise kan walitti deebinu ta'a. Yoo hin jiraannes du'aa nu godha. Yoo jiraannes du'aa nu godha. Isin jenna yoo nuyi fi anaa fi Khadiiris dogoggorre anaa fi isaa fi shayxaanarraa yoo kan khayrii dubbannu taate faminallah yoo isin qaxuu nu taate Maqaa isin moggaafnu akkuma hin taane jecha hin taane fudhattan afwan lillah irra nu dabraan isin jaa. Kadiir koo baay'ee galatoomii jiruu bareedduu naa jiraadhu bakkuma jirtu rabbi si haa tiisu imaanaa fi aafiyaa fi waa hundarratti jiraadhu qabeenyaas fayyaas beekumsaas rabbi subhaanahu wa ta'ala siif haa dabalu bilisummaan qabmaa maraatteef tana dhugaa isin agarsiise fayyina jenne qoricha si rabbi subhaanahu wa ta'ala nu agarsiise isin jaa galatoomiin isin jaa bishaanillee siif hin kennine waa takka siif hin kennine atummaan achi gaa if dabbariin isin jaa rabbi sirraa jaalatu. أيوة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ جمال بارك الله فيك دين الإسلام على دين الإسلام على النسو أبشر أبشر نجي دين الإسلام على النسو أبشر نجي في رحمة نبي كن جالتما محمد بن عبد الله irratti haa jiraatu hanga guyyaa qiyaamatti wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nageetti turtii tana waliin tura hanga guyyaa biraa waliin deemnu halkan gaarii guyyaa gaarii waaree gaarii ganama gaarii isiniif haa ta'u nagaan naa jiraadha. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan wala duraanii achirahuu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaan sayyidul amiinii aqiidaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif kenni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera lamaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa halqe qawmii. أنا قبل الفال جال سيدي كم بفتي قراجة كان كيس سعدي كاف سمري لساني أبرتمي سدي جاهلي يا كزاتين ما عقدي ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadha maqtolii gadi gaafa hojii rabbii bira bu'uu bade isa ga'ee ergaan sayyidal wujuudi quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera rabbii gaarii waa hundaaf sanadii kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan wala duraanii achirahuu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaan sayyidul amiinii aqiidaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif kenni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera lamaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa halqe qawmii.